Skrippaapnu. Ambeetee maqaa kana 13 moo kanaan qaba ture. 13 keessaa maali jette? Tokko ishee Ibraahimi, tokko torbaa daadha taani. Dhaala. Keessa qomchee keessaan bu'ee jechuun maali shukulee mebbee? Guys, Qullubbii jirraa, Qullubbii dhufnee. Hamza. Guys, wow. What's up, guys? Hey, akkasitti har'a Qullubbii dhufnee. What's up to my family? Maali shukulee mebbee irraan tana bakkitti argamnu. Biyya jaalalcha keessa qomchee keessaan bu'ee jechuun maali shukulee mebbee? Eessa? Yoo godhi. Obarraa jirra. Baandaa yarra osoo yaanoo isa dhufne beekta. Jaani. Haa, makiinaa diimsaa taksama. Hoodama. Aboo si amma. Shufeerri smartiidhaan isin hin jiru maali shukulee mebbee? Skrippaapnu. Waraabnee jaboo. Qullubbii abbatee illee waraabneeti. Fosi meela qofa. Aa, suuraan waa sabataa. Di official kana akka subscribe godhan tiime. Ay, Oromooti sabaan barbisu godhe gurbaa narraa shaa godha maal barbisu godhessa. An torbaandaan keessan dhufeetin jira. Ambeetee maqaa kana 13 moo kanaan qaba ture. 13 keessaa maali jette? Tokko ishee Ibraahimi, tokko torbaa daadha taani dhaala siraa eegan. Akkasi gartee YouTube kana subscribe godhaan jaa. Subscribe godhaa jee. Subscribe godhaa Oromooti yaa isin jaa. Akkasi viidiyoota harkumatti dhuftanii share, copy link fi repost baanansan isin godhaa isin jaa. Akkana bana. Akkasitti ammaan tana torbaandeessaan baana. Kanuma qabatu. Go godhi, go godhi, kaasi kaasi. Aboon torbaandeessin agarraa tana. Duraan deessinaa tarraan tana Qullubbii jira. Anu kaasaa mitatta. Nuti gaa Oromooti jedhaa naa baar kana Oromoo kaameraa keessaa achi baasanii. Maaliif achi nu baasanii yoo jettanii, arraan tana ganda kun ganda shammishiriiti moo ganda torbaandaa jenna. Ganda propaganda. Torbaandaa jee. Ganda Qullubbii. Torbaandaa jee. Torbaandaa. Surprise hooti. Surprise. Jaale debi video godhi. Qullubbii, Qullubbii, Qullubbii. Jaale video godhi. Jaale debi video godhi. Qullubbii, Qullubbii, Qullubbii. Rahmatullahi wa barakatuh. Arraan kana bakki itti argamnu obarraa biyya jaalalaa bulchiinsa magaalaa Qullubbii keessatti argamna. Homaatu Suqalee Mirbeel. Arraan kana hawaasni magaalaa Qullubbii Homaatu Suqalee Mirbeel jaalala ilma namaa qabaachuu keessa kun akkana ba'anii Homaatu Suqalee Mirbeel nama daawwatanii. Kanaafuu Qullubbii wanni dhufneef Homaatu Suqalee Mirbeel gareen keenya akkuma beekamtutti nuti gaa hundi keenya nama gargaaruudhaan beekamna. Homaatu Suqalee Mirbeel har'a baabaa keenya guddaa eenyuni? Bahar Abdii Mummeetii wajjin jirra maal Suqalee Mirbeel. Kanaafuu gaa nuti qofa jaljallisuun beekamnaa, garuu inni warra nama gargaaru keessaa warra hojii tola ooltummaatti nu yaame keessaa baarisa tokko maal Suqalee Mirbeel. Kanaaf nama akkaan jaalannu qiricaafii keenya yookaan bakka obboleettii teenya guddoo kan nuti akka godina Harargee Bahaatii fi Lixaan ni qabne inni abdannu Mabriinaa biratti yaa'u jirra jechuudha maal Suqalee Mirbeel. Mee hamileen akkana Akkana laal. Saree. zikrii taatee. Aboon haaraa bigaa. Waraab, waraab, waraab. Waraab, ta'illee. Akkasitti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yaa jamaa kiyya. Akkamii isin hin jenne, har'a Qullubbii dhufne gaaboo ishii ishee ga'uu godhiiti maal rabbisi godheessa. Qubsuma teessoo lama daa Qullubbii dhufnee mannaaye. Qubsuma teessoo lama daa fadiseen dhufee mannaaye yaa mucaa kayya. Ijaa wal harkuu baannullee wal dhageenya mee gurraani. Ga'u godhe aboo. Ga'u godhi, ga'u Maal godhi. rabbisi godheessa abbaa kiyya. Itti turbaandeeti. Torbaan deessi. Ini ana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maaliif anni dhugu bishaan kan isaanii dhugee jira inni irraa qabdiin kaabbareessa. Hamzaan baana Bakka takka wal nu eegaameen jamman torbaandeessa. Wakama ati. Numa deemaa naa isin waraaba. Yaa ilmaan keenya makinaa yaadaa isinis. Eessuma harkattee. Harkattee jaanii wal siyaa gaggaafachiisu yaa baafii. Riskii babal'oo si Wayii riskii gurguddoo si kannee fookii si yaa jaarrachiisu. Wallahi, wallahi, wallahi. Yaa mucaa kiyya fanni na karaa siftee abaar kiyya fanni na karaa siftee. Duraan waan beeku har'aan keessa naa iftee mootummaan tee ta'uun na raggaasifte. Ishee maal rabbis godhe sabbaa kiyya itti bantura. Wallaahi dhugaa rabbi baar kiyya rabbi si haa milkeessu. Amiin. Yaada amraatti rabbi si haa godhu. Ayya. Wallaahi dhugaa rabbi. Ay maaliif nuti ilmi namaa kun bajaadha rabbi torcha. Naa lagee amti. Ammaan tana maatus kilame beel qullubbii ichi seennee kunoo obboleettii teenya Mabriinaa bira dhaqu jirra. Mabriina, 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 Mabriina. Nayyaa. Mabriina. Ah? Kunoo maal. Frankie, Frankie nu godhe bar. Nayyaadha. Akkasii arraan sanaa magaalaa qullubbii waan dhufneefi akkuma beekamutti yoo maatus kilame beel namni gartee waliin nu qabee mi'a kootaa maatus kilame beel aguma asirraa waan agartan haasaan olinaa rakkataa keenya cinaa dhaabbannu jechuudhaan obboleessa keenya baaratti muummee waliin nu fuudhee har'aan tana kunoo qullubbii dheedee Arjuun nu fuudhe anaa miti. obboleettii teenya Mabriinaa bakka buunee akkasitti nama tokko gargaar yaana du'aayii godhaa isin jennu maatus kilame beel obboleeyyan kiyyaa. Kanaafuu namayyuu aamin aamin bakka jirtanitti obboleeyyan kiyyaa yeroo ammaa tanaa yeroo waliin tarkaanfachuu qabnu waan taateef baarakallaa darbadhaa rakkataa Oromoo ilma Muslimaa hunda cinaa dhaabbannee rakkina keessaa baasuu qabna maatus kilame beel. Waggaa waa xiqqoo booda Itoophiyaan jijjiiramtee namni makiinaa manaatiin bobbee gala. Ana hawaas yaa rabbi taqi tanaate maatus kilame beel. Aboo xaliilee hoo gogoore haati. Aboo hanga akkuma hanga godhetti hin jiraate. Tan akka godhe osoo naan jiru shammishiriin kiyya kun na torbaandeessu kee gadda. Akkamii yoo naan jettanii arraan tana gaa gargaarsa dhimma obboleessa keenyaa tokkoof dhufne. Inshaallah Mee duroo YouTube subscribe godha jiru. YouTube keenya kakaalee kaatiin baanaa YouTube. Tana geela YouTube kun lama Oromootiyya. Maaf ni beektani? An kakaalee kaatiin hin beekame malee shammishiriitii fi sapiraayizootiin hin feemasne. Subscribe godha. Subscribe, share, copy link nu godhaan. Ani asa godha. Assalamu alaikum warahmatullahi. Laaqana nyaanna? Ani asa. Viidiyoo keessatti. Ani nyaanne. Fakkeenyaaf maatus kilame beel qoonqoo nyaatinaa jira maatus kilame beel ayyee. Viidiyoon maan qabu maatus kilame beel. Qoqqoo kana nyaata ni beekaa Oromoo ta'e jedha. Oromoo. Aybiin qaba aybiin. Kabira. Challenge kan dabeen jaalli. Qoonqoo kana yoo bukkee maal maas bara amma naan jaalli beekaa maatus kilame beel. Qarshii 100,000 kana naan jaalli maatus kilame beel. Biteetiin irraa tana maatus kilame beel xurbaantaa waree isin garsiisa haga. Walii keenya maatus kilame beel. Viidiyoo kasee.